بسم الله، الحمد لله، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. Hordoftoota Daliil TV, sagantaa keenya akkuma beekamu ka torbaan hin naanna'ee deebi'uun har'allee walitti dachaanee jirra. Sagantaa dabre keessatti waa'ee zakaa dubbannee turre. Namni zakaa kennuu qaba. Namni gariin zakaa waan isarratti wajjabeeyyuun seehu calliseetuma taa'a. Kun immoo islaamummaa namni qabaatu tokko, namni Rabbi sodaatu, namni milkii Rabbi irraa kajeelu tokko dirqama amantii isaa irraa gaafachuu qaba, hordofuu qaba. Maaltu narratti dirqama ta'a, maal eeggachuu qaba, maal dalaguu qaba jechuun dirqama nama Rabbitti amanee milkii Rabbi irraa kajeelu, boru jannata seena jedhee yaaduti. Har'allee sagantaa isa fakkaatuun dhihaannee jirra qabanneetiniin. Akkuma beekamu keessummaan keenya ka kabajaa asitti istuudiyoo keessatti na wajjin argaman. Keessummaan keenya Dr. Abdulaziz Muhammadii, isaanii wajjin marii gabaabaa waan soomatti irraa taasifna. Insha Allah turtiin keessan nu wajjin haa ta'u jecha. Dr. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Akkuma beekamu waa'ee zakaa dubbannee turre amma dura. Kakkaafnee waan gabaabaa irraa dubbanne, dubbataan jedhamu suni maal namni keenya akka gochuu qabu itti akeeknee bira tarre. Kanarra immoo namni karaa itti argisiifna, isaantu itti babal'ifateetiin waan isaanirra jiru hordofa jecha. Har'a immoo waa'ee soomaa. Kanaaf maal ta'uutu namarra jiraata nama islaamaatirra? Ramadaana deemu kanaaf bifa kamiin namni qophii gochuu qaba, akkamiin simatuu qaba? Akkuma beekamu uummanni salafaa yoo jiini haga jiini shan jaha gahu, walakkaa waggaa dabru, "Yaa Rabbi, nurraa qeebali" jedhan jedhanii. Eega jiini jaha dabree booda immoo ji'a jaan itti aanu "Yaa Rabbi, ittiin nu gahi" jedhanii kadhatanii. Isin kanarratti maal jettan? بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم، وبعد. Kabajamaa wajjamaa isin jenna, وجزاكم الله خيرا. Akkuma beekamu wanni ilmi namaa itti hajamu, بالأخص dargaggeenya keenya ka islaamaa karaa Rabbi irratti gad dhaabatu, wanni qabuuni ibaadaa kana, ibaadaa jabeeffatu ni jenne. Ibaadaan wanni awwal irraa kaane baada aqiidaati ibaadaa salaataa. Akkuma Rasuulu عليه السلام بني الإسلام على خمس, utubama islaamummaan ilmi namaa irratti gad dhaabbattu, namni illee irratti ka gad dhaabbatu taate duniyaaf akhiratti illee hoffoluuni ibaadaa tana. Ibaadaan salaata, zakaataa, zakatti aansee ammoo sooma ramadaanaa kana jechaadha. Akkuma isinuu jettani soomni ramadaanaa fadlii guddaa qaba. Ji'a akkaan ummanni salafaa ji'a 6 guutuu "Yaa Rabbi, nuun gahe" jedheetiin eegu, Rabbiin illee kadhatuuni. Kuni fadlii fi nafhanni isii keessatti ji'a ramadaanaa keessatti argama, ji'a biraa keessa hin jiru. Fadliin ji'a ramadaanaa keessa jira, ji'a kaawwan keessa hin jiru. Kanaafi wanni ji'a ramadaana adda godhu waa hedduu jira. Gizee qalbiin ilma namaa tuni ji'a 11 waa hedduu keessa turtee dagamteetiin jettu, gizee shayaaxina keessatti hidhameetiin qalbiin namaa taxihira taatee ikhlaasa godhattee karaa Rabbiititti deebitu ji'a ramadaanaa kana. Kanaaf ji'a ramadaanaa kana akkamitti simannaa yoo kan jennu taate, fadliin isaa beekuu wajjin itti taxarruqa irratti taana. Inni osoo akkamitti eegahaa duratti wanni beekamuu qabu, ramadaanni kuni tarbiyaa nafsiiti. Dabxii shahawaataati. Waan lamaan kan of keessaa qaba. Tarbiyaa nafsiiti. Nafsiin kun ji'a 11 kan waa hedduu keessa turte. Waan adda addaa kana keessa turte. Beekama. Naandisa guddisuu, leenjisuu jechaadha. Waan irratti geddisee xaa'aa Rabbi irratti wali qur'aana hin qaraane, akka qur'aana qara'uu keessatti badala waggaa keessatti qur'aana hin buufne, ji'a kana keessatti takkaa lama keessatti bal namni hedduu wal dorgomee kun shan buusaa, jaha haga 10 nama buusu jira jechaadha. Uummata nu keessatti malee uummata salafaa keessa asara keessatti يقال أن إمام الشافعي عليه رحمة الله ji'a ramadaana keessatti gisee 60 buusaa jira uummanni salafaa. Ji'a qur'aanaati. رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان, akkuma Rabbiin keenya jedhe jechaadha. Ji'a qur'aanii Rabbii keessatti bu'e waan ta'eef jecha ji'a ibaadaan tarbiyaan nafsii ofii keessatti leenjisan. Maal keessa leenjisan? Sabri, obsa qabaatu keessa leenjisan. Ibaadaa irratti jabaatuu keessatti leenjisan. Xaa'aa Rabbi amma amma dalaguu keessatti leenjisan. Waan badee irraa of qabuu keessatti leenjisan. Bakka hin taane iji bakka adda addaa nama laaltu akka diinni quraana Rabbii malee akka waan biraa hin laalle keessatti leenjisan. Nafsee ofii fi qalbii fi qaaliba isaa keessaa fi duuba isaa hundaa xaa'aa Rabbii irratti gizee leenjisanii qalbiileen nama leenji'atu. Wayita kamii wayita Ramadaana kana. Kanaaf Allahumma ballaghna Ramadaan jedhanii ji'a jihaa as dhufu hunda isaatu ummanni salafaa Rabbi ofii kadhataa jechaadha. Fadli isaa waan beekaniif. Li'anna fadli isaa san keessa leelaa takka jiran jenne Nabi alayhi salaam khayrun min alfi shahrin jenne Nabi alayhi salaam. Leelaa takkitti keessatti dhaabbatanii yoo Rabbi kan nama waffaqu taate akka leelaa 1000 dhaabbatanii oli yookaan waggaa 82 moo 83 80 ol dhaabbatanii olitti nama hasabamte jecha leela takkitti dhaabatu ji'a Ramadaana kana keessatti. Kanaaf وفي ذلك فليتنافس المتنافسون waan ta'eef jecha keessatti wal dorgomuun barbaachisaadha akkuma Rabbiin nuun jedhe. Kanaaf keessatti wal dorgomanii akka ibaadaa guyyaa takkitti ibaadaa waggaa 80tti nama lakkuutu kana keessatu argama. Kanaaf Rabbii ofii kadhatanii jecha akkuma uummanni sabaa akkuma isinuu bidaayaa jecha keessanii keessatti kaaftan jechaadha. Tokko haqiiqaan siyaamaa imtinaaca ishiinuu beekamaadha. Wanni tarbiyaa jennee fi ishiin tuni leenjiidha. Maalirra leenjisan? Taariifuma soomaa kanarra haa kaanu. Hiikammaan soomaa kunu imtinaa'un ani xacaami washaraabi wa kullu maa yufxiru ish fajrii saadiqa irraa jalqabee haga guruba shamsaata shamsiiti. Biniyyati ish العبادة طبعا نية عبادات كل أكل nyaatarra dhugaatirra shurbirra guyyaa keessa haadha warraatti walitti dabalamuu irraa xulu'a fajri kaasee haga guruba shamsiititti niyyaa ibaadaa Rabbii godha jedhee namtichi niyyateetiin kara Rabbiititti awwala Ramadaana irraa gara galuu santu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sababa kanaan fadlii fi fadlii guddaa isaaf kenna. Bal jannata keessatti baabu rayyaantu jiran jenne Nabi alayhi salaam. Baaba isaan laa yadkhuluhaa illa saa'imuun. Warra Rabbiif jecha of qabanii sooman malee namni isii san seenu hin jiru jedha Nabi alayhi salaam. Maaliif ree as-soomu lii waan ajzi bihi jedhe Rabbiin jalla jalaalu kama qaala Nabi alayhi salaam kan Nabiin kenna nuuf ibsanitti soomni kun anaa fi anatu mindaa isaallee kafalaaf lee waan biraa ibaadaa salaataa dabarsine san keessatti Rabbiillee osuma nama argu ilmi namaallee namni nama arga wala rubbamaa namaaf rabbi rabbumaaf salaatanii namni galiin hajaa waan biraallee keessa makatee masjidatti namaaf wal arguufillee qaxaroo godhata. Alaa kulli haal qalbii ilma namaa kana keessa waa hedduutu seena. Walaakin ibaadaa ilmi namaa dalagu keessa ibaadaa rabbiin malee jidduu isaatii fi jidduu gabrichaa rabbiin malee wanni takkittiin irratti ixilaa hin taane ibaadaa soomaa tan. Jidduu isaati nyaatee dhugee namni isa beeku hin jiru. Illa khaaliqa rabbii hoo ta'e malee. Kanaaf akkaan jabeeffamti waan rabbi jabeessee warra isaa soomeetiin jedhe baabu rayyaan. Ji'a Ramadaana qabla kula ishee soomuu fi yoo namtichi sammuu booda sunnaa soomaa ka baay'isu taate baaba rayyaana dukula asiin seenaa jedhan. Baadi ahlal ilmi sooma Ramadaana huquuqa isii eegee hoo ka soomu taate baaba rayyaana namni seenu nama isii tan haqiqa isaa eegee ittiin seenee jedhan jecha nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam. Isin soomni kun maaliif barbaachise? Maali wanni ilmi namaa irratti eega soome asar takkaa faayidaan inni buusu hoo? Jennee hoo ka laallu taate yucallimu sabra. Wanni akka soomaa obsa nama barsiisu hin jiru. Namni guyyaa kan keessatti mustana nyaata fuxuura nyaannee gadaa dabarsuu hin dandeenye. Osoo gadaa dabarsine ashaa dabarsuu hin dandeenye. Balatu dhaabata. Haala qooqa oolee miti waliin jenna. Yoo sa'aatii sanila tare garaallee nama dhiisu bakka atillee nama waa hedduu keessa seena ilmi namaa. Walaakin ji'a Ramadaana hoo osoo min maa ladha wa xaaba osoo dhiyaan akka nyaatullee bareedullee si jala kakaan taate abadan. Lubbulee hikmaa rabbiiti ammoo lubbummaa nus hin feetu. Guyyaa keessatti aadaa ta'e of amansiise. Maal aadaa namni of amansiise waa hunda ma'aasii kanarraallee ma'aasii namni keessa jiru kanarraallee dhiisuu hin danda'a jecha of amansiisuu dhabu. Kanaaf sabrummaan obsi kunuu bakka sadii qoodamtoonni ulamaan jedhaniifu kanaaf sabrun ala xaa'a wa sabrun an ma'asiya wa sabrun ala aqdaarillaahi mu'lima jedha. Tokko xaa'ama rabbi irratti afdalli sabri ammoo beetani sabra ala xaa'a jedha. Xaa'a irratti xaa'a rabbi irratti maal ta'udha? Akkan obsuudha. Obsuudha. Salaata salaatu irratti leeyliin wayita ji'a 11 leeylii ka'uun akka waan ajaa'ibaa ol fuudhanitti ulfaatu. Ji'a Ramadaanaa keessatti namni tahajjuda salaata. Subhaan al-Malik. Waan isin ajaba hata leeylii leeyla 27 kana fa'a mimma astaghrib. Dubartiin daa'imman ijoolleen daa'immanii waggaa 6 7 8 kumarti isaaniitu waan tarawee dhaabatanii fixaniitti tahajjudaaf akkasitti eesh deebi'aniitti fixan. Imaanni ji'a Ramadaanaa keessa jiru sheek kan ajaa'ibaati kan takka hin argamne. Kanaaf ihtimaam itti godhan jecha salafni obsa keessatti baratan tasgabbiitu qalbii fi qaamaatu keessatti argama. Namni yeroo biraallee lolu achi keessatti maal Tasgabbii argata, hin lolu. Maaliifuu annabi alayhi salaam maadhaa qaal? فليقل إني صائم. فليقل إني قال Namni yoo isa arrabsee arrabseeti isa jedhe lolellee ee ani sooma فليقل qaba إني jedhe. صائم. Eewa, osoo wayita biraallee kana si godhullee taate ji'a ramadaanaa keessatti eesh hin tasgabbooytaa jecha ragma kee anfii kee tokkoffaa wanni akkas nama godhu ji'a ramadaanaa booda nafsiyyaa takka jedha, lammaffaa shayaaxiin illee jiraame. Inni hidhame. Shayxaan jinni sun hin dhabame biyaas shayaaxiin jinni sun eega hidhame shayaaxiina nafsee keetii tan of keessatti maal goota hiita jechaadha. Hidha kanallee ji'a ramadaanaa keessaa baratan. Tarbiyaan jiini ramadaanaa kan hoo rabbi nama milkeessa keessa baratan homaa bacdahaa fillee namaa tolti. Samarammaan namni ji'a ramadaanaa soomee booddeen ramadaan isaa irraa qeebalamuudha. Eega ramadaanni baheellee akka wayita ramadaanaa san ta'ee isa Istimraara namni istimraar argatudha. namni Boota irra turuu jechuudha. Irra turuudha. Irra turuu dhabuun ammoo halala wahittu jiraa jechaa nama agarsiisaa jedhan ji'a maalii keessa, ji'a ramadaanaa keessa. Haga danda'ameen irra fagaatuu dhabuun wanti واعبد ربك حتى يأتيك اليقين sani. Rabbiin ji'a ramadaanaati fi ji'a ramadaana boodaallee khaalaquma amma gabbaru kan akkanuma akkanaami. Ramadaana seenuuf ji'a tokko qofaatu hafe, akkanuma akkanaami. Rabbiin har'aatii fi ka ji'a ramadaana illee rabbiin kenna tokkochuma, الواحد الأحد الفرد الصمد, ka gabbaru isuma tokkicha, ka waan mara harkaa qabu sani. Kanaaf ji'a ramadaanaa keessa illee قلبا وقالبا itti ish itti dunnee siyaama kenna soomuun barbaachisaadha. Wali nama barbaachisu obsa kanaa jenne. Inni lammaffaa obsa biratti haqiqa taqwa rabbiiti. Namni wayita kan illee ima rabbi sodaata wayitin ji'a ramadaana akkana rabbitti kalahee isa rabbi ofii sodaatu wayita kam. Wayita حتى rabbi عز وجل quraana keessatti maal jedhe wayii siyaamaa irratti? لعلكم لعلكم بدايان آية, آية كتب عليكم الصيام كما كتب لعلكم تتقون. على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. تحقيق تقوى ربي تيجا مالين sooma kan akkan sooma akka rabbi jaalatutti akka rasuulli صلى الله عليه وسلم ta'aliif nu godhe nu kaayan sanitti soomuun booddeen faayidaatii fi samaraan achirraa baanuun maali? Sodaa rabbii. Sodaa rabbiiti. Sodaa rabbiitu Natiijaan qalbii nama soomuu sodaa rabbiiti si geessa. Haqiqatan bu'aan namicha irraa galu hin jiru. لا شك, eewa. Haqiqaan sodaa rabbi ammoo milkii duniyaa aakhiraati. Namtichi akka rabbi haqiqaan ka sodaatu taate, إنما يخشى الله من عباده إيش العلماء, warra akkaan rabbi beekanii rabbiin bulantu ana sodaatanii jedhe rabbi. Beekumsatti irraati kan. Woo beeteetiin ibaadaa jettu san goota akka isin dubbatan halaqaa tana keessatti namni keenya hedduu zakaan baasuu jettan osuma mallaqa illee qabu, hedduun isaan osuma mallaqa qabu wanni hin baafneef gariin namaa juhdi fi miti. Haqiqa manatti geetti islaamummaa beekuu dhabuuttu osoo mallaqa harkaa qabu akkaataa itti baasu wallaaleetti deyni irratti taate في ذمته. Irratti. Kanaafuu ulamaan maal jedhu, osoo inni illee ka du'u taate ta'es raqabaa isaa irratti taate waliin tarikaa isaa irraa baasuun dirqama ulamaan wanni jedhee fi kanaaf wanni itti nama geessa inni biraa taqwaa rabbiitii akkuma jenne san. ويطهر القلب من الشهوات, shahwaa lubbuu ofii jala deemuu kana irraa lima si godha ramadaanni kun si qaba jechaadha akka ati tasgabbii argattu. Yeroo ammaa kana keessatti kaan laaltaa, kaan nyaadha jettaa, maal jettaa, kaan xuuxaa, kaan dhifta. Ji'a ramadaanaa kana keessattuu kunni fedhii lubbuu jala deemuun kun maal keessatti ta'a? Gabaabbataa, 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 حتى تكون qalbiin ilma namaa kun safaa argatteetiin rabbiin malee, xaa'aa rabbiin malee waan biraa quba hin qabne takka bara macsiyaan nu namatti ajaa'iba. Ji'a ramadaanaa keessa والله qalbii fi qaaliban hoo rabbitti garagalan تستغرب نفسك شعور maan keetu ee kana Ka waan rabbiin kallattii maanu alaaqan ee qunnamanii kana kan namatti dhaga'ama. بدا والله اول صفي تقلتي قران ما في طاعه ربي تقلتي والقدم غنم تقلقل بانان انت في حاله الامه في شيء وانت في شيء اخر. كان اداء عباده لذة قبض وني سلافه وني جدو كان في طعامي اكما نياني طعام كيستي نياتا كيست طعامي لذة مئاسا ارغن ورا عباده اكن دلقول لي طعامي في لذة عباده كيست كنف جبات كنف اكس سلسله والهيت عبادانتون مالك سأرغ أمني سلافة إنما jabeessite ishee kana xaamii argatta, mi'aa keessatti argatan, mi'aan mi'aa ibaadaan tun mi'aa sitti fiddeet kulli macseera gaafa fagaattee xaa rabbi dalaydu qur'aana wayita kaan takka fixu, lama akka fixu, lama hoo fixu, sadi akka fixu, sadi hoo fixu, afur, shan, ja'a ilmi biraa keessatti haala amalee kee toluu keessatti jidduu keetiif jidduu eenyu haadha abbaa keetii, jidduu keetiif jidduu obboleeyyan keetii, jidduu keetiif jidduu ollaa keetii, jidduu keetiif jidduu hawaasa keetii, jidduu keetiif jidduu warra waliin jirtuu kana hunda keessatti haala amallee nama marti hunda isaatu maal ta'aa jira, tolaa deema. Shahawaata dursa keessa jiru si finiinsu san dhiftee tasgabbooytaa jecha waa hedduu of keessaa qaba. Amma sa'aatiin keenya wajjin deemuuf sagantaan keenya gara xumuraatti deemaa jira, doktor. Silaa kanarra dheeressanii haasofna. Kana akka muqaddimaa yookiin dura buufnee dubbannaa waa'ee sagantaa soomaa bal'inaan of duratti irra dubbachuun keenya nafu. Jiingunii gabaabaa tokkuma jennee ji'a Ramadaanaa nu mara warra gahee gahuu qofaa miti. Ilaallee Keessa milkaa'u. soomee faayidaa isa Milkaa'u. keessa jiru mara sodaa Argatu. rabbiin jedhu san irraa argate. Leeyla Qadrii sanis dhaabatee ittiin milkaahu Rabbiin nu maraa haa taasisu jecha sagantaa keenna har'aan asumarratti goolabna. Haga sagantaa ibuutiin wal agarrutti, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.